Khaliifummaa ta'e Abaa Bakrirra, amiira mu'minaa ta'uun gaafa sirra, achiin khutbaa godhan bahan minbarirra. Jedhan hojii jabaa narra keessaa narra, akka na gargaartan jedhanii waa maraan, ammas humtanii isin dinneen hundarra, akka ifattan hin teenye jihaadarra, sana booda Khaalid hin teenye qabsoorra. Jaalee kan duraarra loluuf lolchiisuun bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Sila seenaan dheeraa siichi dubbatama, seenaan nama gaarii hin badu takkuma. Alhamdulillahi ya Allah ya Rahman. Kan tiiseerraan gahee seenaa ummata Islaamaa, dubbii Khaalidittan siif deebi'a amma. Haala sochii isaa yoo dubbanne amma. Bulchiinsa Abaa Bakrii gaafachuun dirqama. Gaafa sana isaantu amiira Islaama, amaanaa Islaamaa baadhatan dhugumaan. Waahila Rasuulaa kan gaafa ganama isaan irraa laalan akkaataa hundumaa. Kanaafuu filatan leenca fakkii namaa, ajajaa waraanaa ta'uun Khaalid awwaluma. Hedduu jaalee amma amriin amma annaani bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Akkuma Abaa Bakriin ummanni filateen hin turre achiin fitnaan jabaan isaa dhalate. Rakkoon hamma hin qabne Islaama mudate. Qawmiin baay'een diiniitti dugda deebite, kaan gosa ofii keessaa nabiyyi shuummate. Qabiila adda addaa irraa murtaddiin baay'ate. Namni afur anbiyummaa fi labsate, keessaa Musaylimaan baay'eedha jabaate. Murtaddiin baay'inaan gara isaa dhaabate. Yaa fitnaa Abaa Bakriin keessa dabarfate. Jarri Islaama ganee hundi zakaa dhowwate. Gariin gosummaadhaaf jecha kee baqate. Musaylimaa waraana baay'ee jaarrate. Isa qopheeffate loluuf Madiinaani bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Dubbate Abaa Bakriin ummata waammate, qophaa'aa hundi keessaa musiibaan dhalate. Amriin Rabbii Rasuula isaa nutti ergate. Amriin Rabbii Rasuula isaa nutti ergate. Amaanaa diinii isaa kan nurra kaayyate. Kan ergamaan Rabbii nurkatti amanate. Rabbiin bira dhaquu filannaan fudhate. Kunoo har'a aduu balleessuuf murate. Fitnaan sun jabaadha Rabbumatu eeggate. Fuuldura murtaddii dhaabbachuun hammaate. Gurguddaan sahaabaallee gaafa sodaate. Abaa Bakriin ummata fuuldura dhaabbate. Dura maqaa Rabbii guddaatiin kakate. Jedhe amriin diinii yoo waa tokkoon kate. Dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate. Hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate. Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Yaa Umar har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate. Biyyi dhageettiidhaan maqaa keessa sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Khaalid ibn Waliid achumaan ol ka'ee ajajaa muraasa abbaa bal'aa ta'e. Jalqaba Tuleyhaatti ergamee deebi'e. Lola jabaa lolee abbaa mirgaa ta'e, ummata ijaaree daawaas godhes ka'e. Waraana fuudhee Madiinatti deebi'e. Waraana fuudhee Madiinatti. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan keenya ka kheyriidha? Maasha Allah. Daddafaa daddafaa invite wal godha. Darsiin keenya karraa xiqqoo ni bal'ata. Dafaa invite wal godha, seenaa dafaa insha Allah. Daddafaa seenaa. Barakallahu fiikum وجزاكم الله خيرا. Ariifadha, rabbiin waa laaffisu. Ariifadha, dafaa seenaa. Warri bilbiltan immootu insha Allahu ta'ala bilbilli keessan booda haa ta'u, booda haa ta'u insha Allahu ta'ala. Dafaa dafaa invite wal godhaa. Dafaa darsiin eegalla, dafaa dafaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى akkuma beekamu darsiin keenna ka guyyaa har'aa seenaa Umar ibn al-Khattaab kutaa 7ffaa, takkiyyuu paartii 7ffaa jechuu sanirra jirraa. Itti dhihaadhaa, itti wal dhiheessa insha Allahu ta'ala. Umar akka filameen, akka Abu Bakri Siddiq bakka isa buufateen, waan inni dalagee kutaa 6ffaa keessatti barannee jirra jechuu. Umar ibn al-Khattaab akka filameen durri waan inni dalagee, waan inni geggeessee, waraana gara Faarisiititti hogganaa Abii Ubeydi bin Mas'uud godhuudhaan akka inni ergee waraanni isaa achitti dhumatee hedduun dildila gubbarratti dubbanne. San nama darsii kaleessaa nu hordofetuuyyuu quba qaba duuba. Warra kaleenaan waliin jiru, darsiin kun wal qabataa, wal jalaa hin hafinaa duuba. Darsii wal qabataa, hordoffiin keessan wal faana haa ta'u. Yoo kakalee siin galin, kaar'aa siin galu duuba. Jechuun yoo kakaleessaa san hin dhagahin, kaar'aa kana guutuun guututti faamuuf ni jabaata. Dachii Faarisiititti waraana hogganaan isaa Abu Ubeydi bin Mas'uud ta'ee achitti ergee waraanni sun dhumate. Nama haga hafee hogganaan jeeshaa ka dur lafa san ture, ka huduudaa ummata muslimtootaa eegaa ture, Musanna ibnu Haaris Sheybaaniin waraana haga hafee walitti qabee jeeshii Fursii duraan dhaabbatutti osoo jiruu jeeshiin lammataa akka dhufee dhaqqabe dubbannee jirra. Haala kana dhageennan warri Faarisii walitti qabamanii waraana adadni isaanii 140,000 fuulduraan erganii, duyda duuballee waraana 140,000 duuban itti qopheessan. Waliigalli waraanaa waraana 280,000 akkana duuba. Yeroo dubbii kana dhagahe Umar ibn al-Khattaab hirriba dhabe duuba, radiyallahu anhu. Hirriba akkamtu si qaba duuba? Jeeshii tantee talakkoobsi isiidha kuma wayii biran dabrin, waraana kuma dhibbaatamaan lakkaahamu yeroo itti kurfeessan, eessan hirribni si qaba duuba? Umar xalayaa barreesse. Dachii silaa islaamni harkaa qabu guutuu keessatti, jeeshii isaa ka jihaa adda addaa duulaa jiru keessatti, biyyoota muslimaa ta jedhamtu ta gaafa san to'annaa isaanii jala jirtu guutuu keessatti xalayaa barreesse. Maal jedhe? Namni dandeettiin darbannaadhaa isaaf jirtu narraa nafin, namni dandeettiin yaabbiidhaa isaaf jirtu narraa nafin, namni dandeettiin mala baasuudhaa isaaf jirtu narraa nafin, namni dandeettiin darbaa eboodhaa isaaf jirtu narraa hin hafin. Homa silaa muslima ittiin tajaajiluu dandeettanirraa namuu dandeettii qabdaniin naaf gargaaraa jedhe duuba. Jeeshin muslimtoota kallattii cufarraa bahaa seensarraa gaggaragale magaalaa Madiinatti. Allahu akbar! Kallattii cufarraa gaggaragale duuba, tulluu cufarraan gadduude. Magaalaan Madiinaa jeeshan guuttamte. Yeroo kana jeeshii kana Umar mataa kiyyaa hoggana jedhe duuba. Jeeshii kana walit qabatee Umar Magaalaa Madiinaa irraa ittisaa jeeshaa ta'ee wayta inni bahu, ummanni muslimtootaa ka akka Abdurrahmaan bin Awf, ka akka Usmaan bin Affaan, ka akka Aliyi bin Abi Xaalib, gurguddaan sahaabaadhaa, warri malli isaanii inkaaramuun hin taane, Umariin dura dhaabbatan. Maal jechuudhan? Yaa Umar, ati agartee bulchaa biyyaati. Yoo ati kaduutu taate, ummanni muslimaa ni hadiyyooma, ummanni muslimtootaa bakka dhabaa. Ati deemuu hin malle, nama jabaa tokko bakka buusii jeeshii irratti, ati hafi jedhaniin duuba. Mala kana lafa kaayan. Namni mataa, namni agartee dubbii kanatti mataadha, Abdurrahmaan bin Auf radiyallahu anhu wa ardaahu waja'alahu jannata alfirdawsi ma'awaahu. Mala ajaa'ibaa lafa kaaye duuba. Eeka amiirri mu'mintootaa gandarraa deemee yoo bakka sanitti rakkoon ka argamu taate, eenyu ummata bulcha duuba? Bakki itti deemaa jiran bakka halaakaati. Yeroo kana jecha kana jaalate namu. Yeroo kana namuu jaalate duuba. Gocha Abdurrahmaan bin Awfi namuu ni jaalate duuba. Abdurrahmaan bin Awfi, Rabbi isarraa haa jaalatu, jecha isaa kanaan Umariin gadhaabe. Ummanni illee ni jaalatanii Umariin deebisuu itti murteessan. Deebi'uu qabda jedhaniin. Hoogganaa jeeshaati ta'uu hin qabdu, namni biraa hoogganaa jeeshaa ta'e, ati Madiinatti deebi'uu qabda. Yeroo kana, Rabbi isarraa haa jaalatu, Umar dubbii kanatti qanaa'aa argatee ka'ee deebi'e. Eenyuun filee deebi'aa jedhe? Eenyutu jeeshii kanaan malaa jedhe? Eenyutu hoogganaa jeeshii kanaa ta'aa jedhe? Walii galee arrabni muslimtootaa nama tokko irratti ka waliin kilaafin tokkolleen. Namni ati filtu jeeshii kanarratti Sa'aad binu Abii Waqaas. Wamaa adraaka ma Sa'aadu binu Abii Waqaas? Allahu akbar! Namni jeeshii kanarratti ati filtu Sa'aadii ilma Abbaa Waqaasiiti. Awwalu man ramaa sahman fi sabiilillah, dura nama agartee xiyya darbatee ka ta'e karaa Rabbii keessatti. Leenca yoo waraanni wal qunname agartee aadaa ta'e, akka leencatti ka agartee wanni itti wassafan hin jirre, ka kurnan warra jannataa irraa ta'e, beekamaa nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam isa faarse, ka nabiin kenna du'aayii godhee fi du'aayin isaa awwaatamtuu taate sani, Sa'aad binu Abii Waqaas. Sa'aad binu Abii Waqaas, hogganaan jeeshii kanaa Sa'aadii ilma Abbaa Waqaasii ta'uu qabaaya. Kanarratti walii galan. Sa'aadii ilma Abbaa Waqaasii irratti walii galan. Leenca homuu agartee kaa isatti hin fakkaanne duuba. Lola keessattis baabuma cufattuu jechu. Rabbiin abbaa ofii fedhee waan fedhe kenna duuba. Sa'aad binu Abii Waqaasi jedhan duuba. Sa'aad binu Abii Waqaas. Yeroo kana ummanni muslimtootaa martuu jaalatee Sa'aadii yaamee Umar gorse duuba. Yaa Sa'aad, ati sahaabdicha nabii Rabbiiti siin jechuun sin dagin, eessuma nabii Rabbiiti siin jechuun si dagin, gurbaa warra jannataati siin jechuun sin dagin, waan akkasii waan akkasii siin jedhanii kasi faarsan kun sin dagin. Qabadhu waan nabiin Rabbii ka dalagu taate, waan nabirraa agarte kaan lakkisi jedheen duuba. Jeeshii kiyya karaan taane, bakka hin taane narraa qubsiiftee, bakka agartee qubsumaan malle narraa hin miidhin dhaammate duuba. Umar waan silaa agartee dhaammatuu male Umar ni dhaammate duuba. Dhaamsi Umarii ni qeebalame duuba, fudhatama argate. Achirraa ka'ee deeme Sa'aad binu Abii Waqqaas. Achirraa ka'ee deeme, jeeshii hedduu uf jalatti qabate, ka adadni isaanii waraana 30,000 ga'u. Waraana 30,000 qabatee bahe Sa'aad binu Abii Waqqaas. Karaa kanatti ummata Arabdootaa ka agartee ummanni Faarisii Gabroonfattee bulchitu gabrummaa jalaa baasaa osoo deeman Qaadisiyyaa gayan, biyya Iraaqi. Yeroo waraanni muslimtootaa dhufee Qaadisiyyaa qubatee dhagahan, jeeshin Faarisii ni kurfaahe duuba. Yeroo kana bulchaa biyya Faaris Yazdujurdi ka jedhaniin isatti xalayaa ergee, sahaabaa filee itti erge duuba. Sa'ad binu Abii Waqaas jagna akkam yaa abbo! Namni inni itti erge nama haga afurii ni gahanii. Isaanitti Nu'umaan binu Muqarrin Almuzanii isa jedhamu mataa itti godhe warra erge kanaan keessatti. Waan Nu'umaan ta'e, insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin aalamaa fedhe dhiyotti barachuu jiraanna, insha Allahu ta'ala. Nu'umaan binu Muqarrin Almuzanii gurbaa agartee kaa munaafiqummaan ganda isaanii hin bulin, akka Abdallaa ilma Mas'uudii jedhetti, radiyallahu anhu ardaa, ganda cufaayyuu munaafiqa jira, mu'mina jira jedhe. Ganda warra Banii Muqarrinii mu'mina malee munaafiqni hin jiru jedhe duuba Abdallaan ilma Mas'uudii. Sayyida warra agartee kaa Muzeynaati inni kun. Nu'umaan binu Muqarrin Almuzanii dhiira waytii agartee seeyfii argee qara seeyfitirra ariifatu ka Umar jedheen sani, ka yeroo lola argee qilleensarra ariifatu, bubberra ariifatu ka Umar jedhee faarsisani duuba. Itti dhufuu jiraanna, insha Allahu ta'ala, seenaa isaa. Isa kana erge duuba mootii warra Faarisiititti, muummicha ministeeraa ka warra Faarisiititti erge. Nu'umaan ka'ee dhaqe duuba, nama agartee afur ta'anii, ridwaanullaahi alayhim. Sahaaban nabii kennaa waan sodaatan hin qaban. Dhaqanii masaraa mootummaadha hayyama gaafatanii irratti ol seenanii mootii isaanii dubbisan. Achii agartee jalaa banee teessisee, "Maaltu biyya keenya isin fide?" jedheen duuba. Itti dubbate duuba agartee Nu'umaan binu Muqarrin Almuzaniin. "Wanni biyya teessan nu fide Rabbi," jedheen, "subhaanahu wa ta'aala. Rabbin nu fide," jedheen. "Nuti agartee ummata Arabaati, ummata wallaaloo, ummata jaahilaa. Rabbiin nu keessan nabiyyii ergee, nabiyyii san dura dhaabbannee eekanaa kaanee itti amannee, yoo nuti amanne eeganaa waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala achi booda nuu kennuu heduu baallama nu godhee, haala saniin dhiphinna duraan keessa turreerraa bal'inna dabarree," jedhe. "Wal jibbaa turreerraa jaalala dabarree," jedhe. "Waan aslii keessa turre san keessaa ni baanee," jedhe. "Kanaafuu biyya teessanillee dhiphinna irraa bal'inna baasuuf dhufnee," jedhe. "Nama gabbarurraa Rabbi gabbarutti akka deebitaniif dhufnee," jedhe. "Dhagaa gabbarurraa, nama gabbarurraa agartee akka Rabbi gabbartaniif dhufnee yaa. Ibidda gabbaruu dhiiftanii akka Rabbi gabbartaniif yaa. Kana akka dalaydaniif dhufnee yaa. Yoo kana diddan immootu funya uritti agartee mataa keessan gad deebifnee gibira akka kennitaniif dhufnee yaa. Yoo kana diddan immoo waan sanirra hamtuutin isinit dhufnee yaa. Maali sun? Seeyfi morma keessan isinirraa guuruu," jedheen duuba. Muummicha ministeeraa ka warra Faarisii, mootummaa agartee ka zabana meeqaf ijaaramte, ka amata kumaatama meeqan lakkaa'amte fuuldura dhaabbatee jagnichi muslimaa akkanat dubbata duuba. Allahu akbar, Allahu akbar! Sodaan takka keessa hin jirtu, ijan libsatu, onneen hin dhahattu duuba. Biyya isaa keessa hin jiru, Araba keessaa ba'ee ajama keessa seenee lafaa gan fagaattu. Mootii takkaa warri isaa isa fuuldura dhaabbatee jawaaba ittiin deebisin bifa kanaan isa dubbise duuba. Ajaa'ibe duuba mootichi warra Faarisi. "Nama akkam isin?" jedhe. "Muhammad akkamii akkana isin jagnoomse?" jedhe. "Akkamitti xabiyaa teessan ta duraanii isin jijjiire?" jedhe. Allahu akbar! Achii duuba waan jedhe, "Eega kanaaf ka dhuftan taate hin argattan," jedheen. "Gatii keessan isini erga," jedheen, "Rustumiin akka agartee kaa hogganaa keessanii fi isinillee awwaalu boolloo Qaadisiyyaatitti eeggadhaa jedhiin," jedheen duuba. "Itti himi," jedheen, "agartee kaa hogganaa keessanitti Rustum sitti erga jedhiin," jedheen duuba. Rustum hogganaa isaanii ka walii galaati duuba. Waan ajaa'ibaa dhalatuu deemaa, dhageeffadhu duuba. Yeroo kana Ummanni muslimtootaa gizee amma jarri afran achii gabbahan mootiin isaanii kun hanjamaa itti godhuu fedhe duuba ummata agartee muslimtootaa kana. Waan jedheen agartee kaa biyyee fuudhaati itti baachisaa jedheen agartee kaa itti baachisaa haga isaan dachii teenna keessaa bayanitti oofaa jedheen habeeraa ijoolleen itti kolfitu. Akkasi fuudhanii waytii agartee biyyee fidan eenyu amiirri keessan jedhanii gaafatan. Amiirri isaanii amiirri jara afran sanii Nu'umaan binu Muqarrin Almuzanii ka dubbate kana. Eenyu jennaan Abdallaahin tokko ariifatee ana jedhe isaa miti. Amiirri isaanii ana jedhe. Maaliif jennaan akka biyyee Nu'umaan itti baachisan hin feene duuba. Amiira isaanii akka isaan xiqqeessan hin feene. Achii biyyee san fuudhee ofirratti baatee ittiin dhaabbate duuba. Akkasi biyyee san qabatee hin ganne Sa'aad ittiin dhufe. Sa'aad bin Abii Waqaas hoogganaa jeeshaa ka waliigalaa bakka jeeshiin muslimaa qubatutti. Tafaa'ula itti laallatte jeeshiin muslimtoota alhamdulillaahi jedhan rabbiin biyya isaanii nu handhuurfachiise lafa isaanillee nu handhuurfachiise jedhan duuba. Qabanne jedhan bes biyya isaanii eega harkaan qabanne isaanuu qabanne jedhan bes. Injifannoon teenna jedhe ummanni muslimtoota faalkaa itti laallatan inumaayyuu. Allahu akbar. Yeroo kana amma jeeshiin kurfaahe ni erge agartee jeeshii isaanii ka hogganaan isaa Rustuum jedhamu kana erge duuba. Jeeshii qabatee gadi bahe duuba. Waraana 140,000. Waraana san keessa arbi lolaa 70 jira 70. Ajaa'ib. Arba 70. Arba ni beeytaniimi. Bineensa arba jedhaniin kana. Bineensa alaati arbi ni beeytanii arba 70 jira. Waan ajaa'iba argamuu deema duuba. Yaa subhaanallah. Bifa kanaan jeeshiin Faarisii achirraa dhufe. Rustum manaaba arge. Manaaba isaa ka arge keessatti ka jeeshii muslimtoota irraa jeeshii Faarisii irraa meeshaan guurame hogganaa muslimtoota isatti agartee meeshaan isaanii kennamu arge. Kanaafuu lolan feene duuba. Ummata mari'achiise. Amma naaballee manaaba akkanaa arge. Ummata kana cabsuu hin dandeenyu. Mala biraa haa goonu jennaan ummata hin luynoomsin jedhaniin. Ummatan daboomsinii ummanni gootaa nuti agartee hedduminni kennallee isaanii walitti hin dhufu. Dandeettiin kennallee isaanii walitti hin dhufu ummata hin luynoomsinii nun deemi jedhaniin duuba. Didanii kaasan duuba. Didanii kaasan. Akkasit deemee dhufe. Wayita dhufe bishaantu agartee kaa gamaa gamana jidduu isaanii jira. Warri kun bishaan gama qubatee warri Faarisii muslimtoonni bishaaniin gamana qubatan. Jidduu kanatti duuba haasoyni jidduu isaaniitti godhame duuba. Haasoyni jidduu isaaniitti godhame. Nama gama kiyyatti ergi jedheen ka haasawuun Rustum hogganaan jeeshii agartee Faarisii. Nu'umaan achii nama itti erge. Namni inni itti erge Sa'aad jechuu afwan Sa'aad binu Abi Waqaas nama itti erge ka isaan haasawu. Rib'iyyi binu Aamir ka jedhaniin. Rib'iyyi binu Aamir. Rib'iyyi binu Aamir deemee dhaqee haasaween. Wal haasayanii yeroo jedhan agartee ka haasawa keessatti akka malee jajjabaata ummanni muslimtoota sodaan qaban. Tiraasii isaan isaa afaniitiniin jedhan agartee ka eboodhaan cicciraa deema. Afaa agartee isaan afanii fi bareechanii akkanatti tolchanii jedhan. Waytii dhaquu deemu eboo isaati erkatee kanaan akkana waraanaa deema. Farda isaa yaabbatee farda gubbarra oofee akkasi dhaqe. Eboo isaa lafa gad dhaabetii farda isaa itti hidhatee maal feetan jedhee gaafate duuba. Allahu akbar. Akka sanitti duuba waan haasa'een haasa'eenii onnee isaanii keessatti sodaa naqee biraa deebi'e. Hogganaan muslimtoota ammallee nama biroo itti erge. Sa'aad binu Abii Waqaas nama ergaa isaan jennaan. Namni inni itti erge Huzeyfaa binu Muxsin nama jedhaniin itti erge. Kunillee dhaqee haasawuma akkasii haasa'eenii onnee isaanii keessa sodaa naqee biraa deebi'e. Guyyaa nuu kennaa jennaan guyyaa 3 ol isiniin kenninu jedheen. Eega sanii kaga agartee kaa sadaffaa itti dhaqe Mugiiratu binu Shu'baa isa kana duuba. Mugiiraa binu Shu'baa yeroo dhaqe siree agartee kaa Rustum gubbarra taa'u ka warqi irraa tolfamte gubbaa dhaqee gad taa'e. Qabanii waytii isaan achirraa gabbuusan arge jedhee waan isin taatan. Duraan ummatumaa akka keennaa nama wal qixxeessitan isin seenaa jedheen. Isin ummata nama wal dabarsuu jedheen. Warra wal gabbaru jedheen isin. Eega akkas taatan cabxanii qaata hubadhe jedheen agartee jiruu hin qabdani. Akka maree darranee Rustuum aduudhaan kakatee ganama agartee kaa isinitti dhufnaa jedheen duuba. Ummata muslimtootatiin. Wayita lafti bariite ganama jeeshii isaa kurfeessee nutuu agartee kaa isinitti achi ceeyamoo isintuu nutti as ceeyaa jedhee gaafate duuba. Sa'aad binu Abii Waqaas isin nutti as ceeyaa jedheen. Isin nutti as ceeyaa. Akkana jedheen duuba Sa'aad binu Abii Waqaas. Ummanni muslimtootaa itti achi haa ceenu jennaan Sa'aad ni dide. Maaliif jennaan yoo achi ka ceenu taate duyda duubni keenna bishaan ta'a. Eega sanii ummanni gara agartee baqatuu fi gara istiraateejii lolaa itti tolfatu hin qabu. Halaakafuuf hin kenninu jedheen istiraateejii lolaatiif akkanan mala. Isaan nutti as haa ceeyanii jedhe isaan eega sanii yoon baqanne jedhan gara baqatan hin qabanii bishaanii dhumani. Haala kanaan nizaama jeeshiidhaa tolche duuba. Yeroo kana Rabbi isarraa haa jaalatu Sa'aad binu Abii Waqaas dhibame duuba. Dhibee agartee irqunnisa jedhamu dhibame duuba. Dhibee yaabbii fardaallee namatti hin dhiifne, kalolallee namatti hin dhiifne, dhibee badaa dhibame duuba. Battala sanitti. Allahu akbar. Hoogganaa jeeshaati inni immoo. Yeroo kana akka malee ummanni muslimtootaa qalbii caban hoogganaan isaanii dhibamuudhaaf. Sa'aad agartee jogola tokko gubbarra ol bahee tiraasii isaa agartee achirra kaahatee qomaan akkanatti tiraasii isaatti ragga irkatee achirraa jeeshii gadi ajaja. Akka malee dhibame. Akka malee dhibame duuba Sa'aad. Dhibee akkanaa keessa osoo jiruu yeroo waraanni eegalu gahe jeeshii agartee tartiibatti galchaa jedhe duuba jeeshii tartiiba galche. Khaalid bin Urfuxata Khaalid nama jedhamu ka biroo hoogganaa isaa godhate duuba. Ani Khaalidiin ajajaa Khaalid isin haa ajajuu jedhe duuba. Akka sanitti inni Khaalidiin ajajaa Khaalid jeeshii muslimtootaa ajajaa. Haala kanaan waraanni eegale. Duuba jidduu kanatti namni tokko Abuu Mihjan ka jedhaniin sahaabaa keessaa farshoo dhugee farshoodhaan bir'atame duuba. Isaa kana akka waraanan seenne qabaa jedhan. Jeeshii muslimaa irraati silaa warra jagnootii lola keessatti gahee guddaa qabu. Isaa kana qabanii hidhan duuba. Hidhaa jedhe achitti. Ni hidhame. Jeeshiin muslimtootaa saffii gale. Sa'aad waan jedhe an takbiirtaa 4 Allahu akbar jedha. Takbiirtaa tiyya ta duraa agartee dammaqaa. Ta lammataa namuu meeshaa keessan lafaa fudhaa. Ta sadaffaadhaa itti qophaahaa. Ta afraffaadhaa yoo an jedhe jagnootiin keessan ummata haa mirqaansuu jedhe duuba. Yeroo Sa'aad agartee takbiirtaa isaa akkasitti oofe wayita takbiirtaa 4 Sa'aad ga'e ummanni muslimtootaa jagnootiin isaanii ummata nashaaxessuu seenan. Aayata Qur'aanaa ta waa'ee agartee jihaadaa irratti nama kakaaftu qara'uudhaan. Allahu akbar. Akkasuma duuba mubaarazaa yaamuudhaan, wal obsisiisuudhaan, jagnummaa wal keessatti horuudhaan, bifa kanaan jeeshiin muslimtootaa eegale duuba. Achi duratti Sa'aad binu Abii Waqaas, Xuleyhatu binu Khuwaylid al-Asadiy nama jedhaniin, ka gaafa duraa islaamummaa keessaa bahee kafree islaamummatti deebi'e, hatta nabiyyummaallee himate, isa san nama hagoo tokko waliin ergee, jeeshii kana hedduminna isaanii haga gahannaa hubadhaa jedhe duuba. Xuleyhan jagnummaa keessatti waan itti wassafan hin qabu. Achi akkasit deemee, warri inni waliin deeme sodaatanii hedduminna jeeshii agarraan biraa dacha'an. Kophaa isaa dhaqee, jeeshii isaanii akka isaan hin beeynetti keessa seenee dhokatee, dukkaana Rustum keessa ciisu irratti ciree kuffisee, fardoo isaanii yaabbatee, seeyfii isaaniitiin uf dura kaasee akkasit dhufeen. Jagnootiin agartee kaafaarisii faana buute. Jagni isaan keessatti silaa lakkaahamaa ta'e kumaan, rajulun yu'addu bi'alfi rajulin ka jedhan faana bu'ee, waytii inni dhufe eegee ajjeese. Ka lammataallee wayta inni dhufe eegee ajjeese. Ka sadaffaa wayta inni dhufe ajjeesu, waytii inni fedhetti gurbaan harka kennatee booji'ee gadiin dhufe. Isaa fi farda agartee fardoo isaanillee guure. Waytii kana Sa'aadiin bira finnaan, gurbaan waan jedhe, Sa'aad waan jedheen, "Jeeshin keessan hagam gahamee natti himi?" jennaan, "Dura seeyfii jalaa nagaha na baasi" jedheen. "Abshiraa, sin tuquu" jedheen. Agartee amma booda Xuleyhaa sodaate. Achii booda, "Waan jeeshin keenna ta'e illee sitti hima, waan gurbaan keessan kun ta'e illee sitti himaa" jedheen duuba. "Jeeshin keenna adadni isaanii hagana" jedheen. "Jagnichi keessan kun dhufee achitti kunoo dukkaana agartee hogganaa keennaa ciree, ni ajjeefna jennee faana buunee, fardoo keenna yaabbatee nu jalaa gulufee, takka takkaan jagna silaa Faaris ni qabdi jedhu nama lama ajjeesee" jedheen. "Ka namni isaan fakkaatu duubatti hafee ani hin beeyne. Ani nama duula keessatti dhaloota irraa guddadhee" jedhe, "ijoollummaa kiyyarraa takkaa nama akkana loluun agarree" jedhe. "Hin ajjeesa jedhee itti bahee, du'a ijaan argee jennaan harka kennadhee" jedhe. "Yoo jagnootin ati qabdu guutuun akkanuma ta'e, situu hinjifataa yaa Sa'aadin, sodaatin" jedheen duuba. Achumatti islaamee, ammallee achumatti islaamee gurbaan sun. Ajaa'ib waan Rabbiin kun dalagu, subhaanahu wa ta'ala. Yeroo kana agartee Xuleyhan onnee ummata muslimtootaa keessatti hore. Akkana dalaguudhaan kophaa isaa jeeshii isaanii ka agartee kumaatama meeqan lakkaahamu kana keessa seenee, keessaa ajjeesee booji'ee dhufuuni isaa kanaan akka malee agartee faarfame duuba. Yeroo kana Amri binu Ma'dii Karibaa achi bahee mubaarazaa yaame, mubaarazaa yaame, radiyallahu anhu wa ardaa'a. "Eenyuun naa baha?" jedhe jeeshii Faarisii keessa. Yeroo san agartee kaagama Faarisiitii jagni silaa beekamaa ta'e itti as bahe. Ni ajjeese. Amri binu Ma'dii Karibaa fuuldura isaaniititti gorra'e. Amriin kun jeeshii warra Yemaniiti, gurbaa warra Yemanii, jagna dhaabbatallee qabaa, dheera dhallee, akkasuma ammallee furdinnallee qabaa jedhan, humnallee qaba duuba. Waytii isa ajjeese, tokko gamasii ilaalee xiyyatti gadhiise jeeshii Faarisii keessa. Wayta inni agartee xiyyatti gadi dhiisee, xiyya saniin dhufee, xiyyiti Rabbi isa baasee, kobbortaa lolaa akka inni godhate agartee waraane. Xiyyi laalee arge agartee Amri raasama sanitti gulufee itti dhaqee, agartee fardumarraa mataa isaa qabee fuudhee uf dura kaayatee fidee, ummata agartee kaa mushriktoo, ummata muslimtootaa fuuldura geessee, mataa isaa qabee akkana godhee, tumaandhaa godhee, mataa isaa cabsee, seeyfii fuudhee morma isaa keessa kaahee, seeyfidhaan achi dha'ee as dha'ee morma irraa muree, "Haakadhaa isna'uu bihim" akkana jedheen duuba. Akka kana isaanitti dalagaa jedheen ummata muslimtootati. Allahu akbar. Ummanni muslimtootaa onnee horate yeroo kana duuba. Ummanni muslimtootaa onnee horate yeroo kana. Jagnootiin muslimtootaa ta akka isaatti gahee mubaarazaadhaa qabdu gayyaate. Warra Faarisiitiin nuu bahaa jetteen hin bahanii fi takka takkaan ajjeesutti seente. Yeroo kana agartee ummanni Faarisii bakka jiranitti mogoleen jalatti hollachuu seente duuba. Mogoleen jalatti hollatutti seente duuba. Arba qabanii arba kana agartee fuudhanii goojjoo isa gubba irratti ijaaranii goojjoo kana keessa nama naqanii goojjoo hadiidan sibiilan ijaaranii akka sanitti akka namni nama achi keessa naqanii warra achirraa xiyyaan gannama darbatu ka eboon gannama waraanu akkanaa kana kurfeessanii dhufan duuba. Kallattii agartee bitaa mirgaa kanaan jihaa kaaniin agartee ka kallattii bitaatiin kallattii mirgaatiin fuundura kanaan adda qoodan duuba agarte. Arbi waliigalatti arba 70 riwaayaan 32 jettellee ni jirti duuba agartee ka arbi 70 yeroo kana agartee ka akkasitti arbi kun dhufee ummanni muslimtoota arba kanaan walloluu hin beekan. Arba kanaan walloluu hin beekan. Gosoonni arabaa ta gaafa san achi walitti qabamte hedduu Banii Sa'aadii jedhanii jirti, gosa Bujaylaa jedhanii jirti, gosa Kindii jedhanii jirti. Durri namni agartee waraanni Faarisii hedduminni isaanii akka malee hedduudha. Immoo bal'inna lafarra akkana bal'atan kana ummata muslimtootaatiin wal qixxaayan. Hedduminni duubatti achi dheerinni immootu walitti hin dhufu. Waraanni muslimaa 30,000 jenne ka isaanii 140,000 ka dura dhufe. Ka boodarra makameefi walii waraana 280,000. Yeroo bifa kanaan agartee ka waraanni kun kallattiidhaan akkatti wali qaceelee jira. Bal'inna lafarra akkana bal'atu kana wal qixxaaya. Duyda duuban immootu waraanni isaanii akkasitti agartee saffii galee deemu hedduminni walitti hin dhiyaatu. Bifa kanaan kurfeessite. Banii Sa'aad irratti garagale duuba waraanni Faarisii gosa Sa'aadii irratti garagale duuba. Gosti Sa'aadii loltuu ajaa'ibaati. Kallattii saniin lolli jabaataa agarraan waraanni Faarisii arballee itti qaceelchanii ufiillee agartee kaa jala loltoota gannaqanii duuba waraana itti qaceelchan duuba. Yeroo kana baniin Sa'aadii akka ajaa'ibaa lolte duuba. Rabbi isirraa haa jaalatu gosa arabarraa taate. Nama 500 irraa dhume guyyaa duraa kana keessatti. Yawmul awwal jedhaniin waraanni kun guyyaa 4 deeme. Ganaa dubbachuu teenna insha Allahu ta'ala. Ganaa dubbachuu deemna. Allahu akbar. Waraanni agartee muslimtoota in sabate duuba akka ajaa'ibaatti. Hin sochoone jalaa ni sabatan. Jalaa socho'uu didanii jala gadhaabatan. Jala gadhaabatan. Gosa Sa'aadii tana akka malee miidhe. Yeroo kana Sa'aad bin Abii Waqaas gosa san akka gargaaran gosoota biraa itti ajaje duuba. Gosti Bujaylaa irratti gargaarte. Isiillee akka malee itti jabaatan. Gosti Kindii irratti gargaarte. Isiillee akka malee itti jabaatan. Eeganaa gosa Aamir gosa sanitti agartee dhaammatee hogganaa isaanii yaamee waan jedheen Sa'aad bin Abii Waqaas kibraan dandeettiin darbannaadhaa kun isiniif taatuudha. Arba kana nurraa qabaa jedheen isintu danda'a. Achii Rabbi irraa haa jaalatu. Yeroo san agartee kaa gosti baniin Aamirii itti garagalte. Itti garagaltee agartee wal filtee jagnootiin isaanii darbannaa keessatti warra beekamoodha. Namuu gahee qabu qaba. Arba akkanatti ummata agartee miidhutti jiru kana arba kanaa fi warra arba agartee gubbarra taa'ee achirraa ummata miidhu kanatti agartee xiyya roobsu seente. Bakkitee agartee ajaa'ibaa qabatanii yeroo kana waraanni isaanii agartee hinjifatamee kallattii saniin duyda duuba deebi'e. Waraanni Faarisi bakka silaa ummata muslimaatti jabaate saniin duyda duuba deebi'e. Isaanii haala kanarratti jiran Abuu Mihjan ka farshoo dhugee hidhamee hidhaa keessa taa'utti jiru niitii Sa'aadii Salmaa jedhaniini isii tanaan waan jedheen an hidhamee bakka kana taa'uun mallee ka jagnootiin lolu jirtu hidhaa kana narraa hiikii farda Sa'aadillee naa ergisi yoo ajjeefame isinirraayyuu hara baafadhe yoo jiraadhe immoo deebi'ee hidhama kanatti deebi'aa lola kana nan hongessin jedheen duuba. Dubbiin keessa dheeraa haasoyni isaa shi'irii baasee haasa'e. Achi istikaaraa gootee rabbiin mari'attee salaata raka'aa lama salaattee agartee rabbiin mari'attee rabbiin jecha isaa kana isii jaalachiise. Hayyee jettee irraa hiiytee farda Sa'aadillee itti kennitee gadi dhiifte. Yeroo kana farda Sa'aadii Balqaa'a jedhaniini gubba bahee seeyfii isaa fudhatee eboo isaa fudhatee itti seene duuba. Farda isaatiin agartee asii gurufee kallattii agartee mirgaatiin waraana jeeshii muslimtootaa fuuldura gahee Allahu akbar jedhee takbiirtaa itti gadi dhiisee waraana isaatiin agartee ka xiyyaa fi waraana isaatiin ummata Faarisii kana duyda duuba dachaasee kallattii bitaatti deebi'a. Waytii kallattii bitaatti deebi'ullee Allahu akbar jedhee waraana kaafirtootaa kana seeyfii isaatii fi xiyya isaatii fi eboo isaatiin duyda duuba deebisee ammallee kallattii mirgaatti deebi'a. Jidduu kana taphata jedhan akka agartee farda garmaamutti. Allahu akbar. Yeroo kana sahaaban laaltee malaa'ikaan dhufte jette duuba tanuu gargaartu. Malaa'ikaa seeyaan ilma namaan seene gocha isaa kana. Akka inni itti gaafa san lole yaa subhaanallah. Gocha gaafa san Abuu Mihjan dalage. Taarika gaafa san agartee Abuu Mihjan dalage rabbi isarraa haa jaalatu. Akka waan taarikatti takkaan argaminiiti. Sahaaban naman seene gocha san. Inni illee hidhaa keessa jira isan seene. Fardi Sa'aadillee Sa'aadni dhibamaa lolan seenne kanaafuu hin beeyne. Bifa farda Sa'aaditii fi bifa Abuu Mihjanii malaa'ikaan buute seeyan duuba. Allahu akbar. Allahu akbar. Waan rabbiin dalagu subhaanahu wa ta'ala. Akka sanitti Abuu Mihjan onnee ummata keessatti hore ummata muslimtoota kallattii inni seene cufaan duulli ni oo'a waraanni ni oo'a. Kallattii inni seene cufaan waraanni ni oo'a. Akka malee jabaata duuba. Haala kana laalanii agartee kaa ummanni mushriktootallee agartee akka malee irraa rifatanii ummanni muslimtoota irraa gammadan. Gocha kana dalagame guyyaa duraa kana keessatti. Haala kanaan waraanni agartee kaa salaata zuhurii irraa eegalee haga aduun dhiitutti hin lole duuba. Eega sanii waraanni adda gale. Wal odeeffate waraanni muslimtoota. Sa'aadni gaafate osoo fardi kiyya silaa ka lolu taate farda har'a lolu san farda kiyya jedhaani. Osoo Abuu Mihjaan hidhamuu baate silaa Abuu Mihjaan ka akkasin lolu sun Abuu Mihjaan jedha eenyuma jennaan niitiin isaa seenaa kana itti himte. Achirratti duuba Sa'aad Abuu Mihjaaniin harka isaatiin hidhaa irraa hiikee Abuu Mihjaan akkasin lolaa oolee galgala deebi'ee hidhatti deebi'e. Hidhaa seene akkuma ahdii isii seene dalage. Sa'aad har'a booda agartee farshoo dhuguu keetiif jecha agartee sin hidhu jedheen duuba. Gocha isaa sanirraa gammadee. Abuu Mihjaanillee har'a booda farshoo dhugutti hin deebi'u jedhe abadan. Allahu akbar. Yaa obboleewwan keenya mee laala. Akka itti tawban ilma namaa toltu yaa subhaanallah waan rabbiin alamaa dalagu. Eenyu namni zambii hin dalayne nurra. Cufti keenya cubbaawaadha yaa obboleewwan keenya. Kullu banii aadam khaxaa wa khayru khaxaa'iina attawaabiin. أو كما قال cufti banii aadam agartee dogongoraadha irra caalan isaanii nama tawbatee gama tawbaadhaas deebi'e jedhe malee hin cubba'an hin jenne duuba. Abuu Mihjaan akkasitti tawbatee tawban isaa tolte duuba. Akkasitti tawbatee tawban isaa tolte. In dalage duuba guyyaa san keessatti. Hujii ajaa'ibaa. Duuba guyyaan lammataa ni gahe. Guyyaa borumtaadhaa waytii waraanni agartee kaa waliif kurfaahee akkasitti dhaabbatu. Xalayaa gara Umarii ilma Khaxxaabii barreessanii waan waraanni kurfeenna waraanaa kana agartee walii himanii. Umar achirraa xalayaa Shaamitti barreesse. Waraana Shaam jiruun agartee kaa Sa'aadiin dhaqqabaa waraanni Faarisii marsee jedhe. Waraanni agartee kaa Ruum jiru. Waraana 6000 fuudhanii achirraa agartee Sa'aadiif ergan. Ka hogganaan isaa Haashim bin Utbaa. Wamaa adraaka maa Haashim bin Utbaa. Itti sii dhufuu jiraadha insha Allahu ta'ala. Dhiira leencaa baate gaafsan leencallee qabattee dhufte ummanni Faarisii. Waan warri taarikaa dubbate inuma dubbanna duuba yaa obboleewwan. Waan kitaabni seenaadhaa barreesse inuma dubbanna. Waan wallaalaaf nu jalaa hafte malee insha Allahu ta'ala. Nama leencaaf bahee Haashim bin Utbaa jechuun nama leencaaf bahee leenca ajjeese duuba guyyaa san keessatti. Akka ganaa itti dhufuu jiraannutti seenaa isaa insha Allahu ta'ala. Yeroo kana keessatti Haashim bin Utbaa waraana agartee 6000 qabatee wayta inni achirraa ka'u ka Qaaqaa binu Amri Tamiimiin keessa jiru. Qaaqaa binu Amri Tamiimiin waraana 1000 fudhatee isa dursee dhufe. Wayta dhufee kalaahee waraana muslimtoota raasaa arge. Waan godhe waraana 10,000 san bakka 10tti qoodee 100tti qoodee wayta waraanni kun asii ka'ee gulufee agartee Sa'aadiin bira gahe isin asii ka'aa jedhaan. Wayta kun asii ka'ee achi gahe isinillee asii ka'aa jedhaan. Farda keessaniin awwaara kaasaa koottaa jedhaan agartee waraana 1000 ka fakkaatu kanaan. Mala baase duuba. Qaaqaa binu Amri Tamiimii ni beeytan ka maasha Allah. Namni hin beeyne illee barachuu teettan insha Allah of duratti yoo Rabbi fedhe. Qaaqaa binu Amri Attamiimiin achirraa gulufaa dhufe duuba. Jeeshii fuunduraa ta'e. Wayta inni gulufee dhufe waraanni agartee kaa Faarisii ilaalee farda awwaara kaasee akkanatti dhufu kana duumessa agartee samitti ol dhaabee awwaarri lafaa ka'e waraana muummee hin qabne duyda duubaa makamaafii jira jedhan waraana muslimtootatiif. Waraana hayni isaa hin beekamne duyda duubaa dhufu jiraa jedhan. Wayta waraanni agartee kaa fardi 100 akkasitti gulufaa dhufee ay seenu 100 gana achii ka'a. 100 illee achii gulufaa dhufee waytii ay seenu 100 biraa achii ka'a. Bifa kanaan agartee kaa waraana 10,000 itti fakkeesse duuba waraana 10,000 ka duyda duubaa dhufe. Akkasitti qiyaaste warri Faarisii. Waraana 10,000 jedhan waraanni amma dhufe kun jedhanii akkasi qiyaasan isaan. Kuni tooftaa agartee Qaaqaa binu Amri Tamiimiin dalage. Qaaqaa binu Amri Tamiimiin nama Abuu Bakri As-Siddiq faarse sani maal jedheen? Jeeshun fiihi Qaaqaa binu Amri Tamiimiy laa yuhzam. Abuu Bakri Siddiq akkana jedhe. Jeeshin Qaaqaa binu Amri Tamiimiin keessa jiru hin cabsamuu jedhe abadan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qaaqaa binu Amri At-Tamiimii jechuun nama kana. Bakka biraatitti Abuu Bakri Siddiq waan jedhe sawtu Qaaqaa binu Amri Tamiimii afdalu min 1000 rajulin. Sawtiin agartee sagaleen Qaaqaa binu Amri Tamiimii nama 1000 caalaa jedhe Abuu Bakri Siddiq. Kanaafuu Qaaqaa binu Amri At-Tamiimiin nama lolarratti guddatee waan lolli ta'e beeka duuba. Waan lolli ta'e beeka. Waytuma inni dhufee agartee jeeshii musliimootatti makamee ummanni muslimtoota akka hinjifatan amanan. Qaaqaa arginaan ummanni muslimtootaa gammachuu hin bararree waan biraan taane duuba. Qaaqaa binu Amri Tamiimii arginaan jeeshiin muslimtootaa gammachuurraa bakka seenan dhaban duuba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maaliif jennaan ni beekan taarika keessatti. Jeeshiin qaaqaan keessa jiru hin cabsamu Abuu Bakri Siddiqtu jedhe radiyallahu anhu. Waytima kana agartee Qaaqaa binu Amri Attamiimii waytii dhufe Sa'aad irra salaammate. Sa'aad akka malee gammade duuba. Sa'aad binu Abi Waqaas Qaaqaa argee jennaan akka malee gammade. Xiqqoma isii raahaa godhi jennaan raahan kiyya lola jedhe. Sa'aad binu Abi Waqaas amma fagorraa dhufte Shaamirraa agartee Iraaq lafa bararraa agartee xayyuura malee ummanni walitti hin deemne. Akka nuti afaan hin kaleessu kanatti walitti kaluun seehin duuba. Lafan dhihaanne gaalli meeqa agartee karaa kanatti harka citeeti mormi gaala meeqaa muramee dhufanii beeki dubbii laaftuun seehin. Duuba isaan akkana dhufe kana xiqqoma isii raahaa godhi jedheen duuba agartee Sa'aadin ilma abbaa Waqaasi abadan jedhe raahan kiyya lola kiyya jedhe duuba. Lolli raahaa kiyya na dhiisi jedheen duuba. Takkattii dhufeen hin dhaabanne waan jedheen jeeshii muslimtootatiin osoo na Ummata agartee osoo isin duratti lola eegartanii isinitti hassadu isinitti hinaafun duyda duuba dhiisee biraa dhufe gammadaa jedheen duuba jeeshii muslimaati. Maaliif jennaan Haashim binu Utbaa binu Abi Waqaas duyda duubaa dhufu jira jagnichi agartee leencaaf mubaarazaa bahe. Allahu akbar. Duuba Qaaqaa binu Amri Attamiimin Haashimii ilma Utbaatitti illee nama ergaa jedhee Sa'aadiin mari'achiisee bifaan dhufe kanaan haa dhufu akka bakka tokko hin dhufne jeeshii kaan achi dhaabee suuta suutan bakka isaan Ruum Faaris dhaabattee arguu hin dandeenyerraa jeeshiin wal qoodee akkasitti haa dhufu jedhe dhibba dhibbaan haalaaltee agartee kaa onneen isiidhaa sodaadhaan guutamu bifa kanaan agartee kaa dhaamsa dabarsee waytima san achi bahee mayyuu baaris jedhe duuba. Eenyuun naa baha jedheen duuba waraana Faarisiitiin akka fardarraa gabbu'een eenyuun naa baha jedheen duuba. Waytima inni dhufee ammuma dhufee ammuma agartee mubaarazaa seene duuba. Allahu akbar. Ammuma lola seene nama Faarisii irraa nama bahuuf osoo haran galfatin waytii san jagnichi agartee Faaris ni qabna jettu. Gabbaheef duuba. Bahaman jaazaway jedhaniini. Wayta inni achii gabbahe ka gaafa agartee Abu Ubeydin Abu Ubeyd bin Mas'ud ka kalee seenaa isaa baranne san Abu Ubeyd bin Mas'ud dildila gubbarratti kalee waraana harkaa fixe jeeshii nama kanaati. Jeeshii namticha kanaati namticha Faarisii Bahaman Jaazaway ka jedhan kana jeeshii isaati namni agartee Abu Ubeyd bin Mas'uudiitii fi waraana agartee muslimtootaa ka gaafa sanii halaakee jeeshii nama kanaati ka namni kun itti hogganaati ka namni kun ittisa waraanaati itti. Duuba agartee waytii inni as baheef Qaaqaa binu Amri Attamiiminni gaafate eenyu ati jedheen duuba itti himate duuba ana Bahaman Jaazaway jedhe duuba. Waytima kana agartee Qaaqaan gammachuurraa hin bararree bakka seenuu dhabee jedhan. Alhamdulillaahi jedhe duuba rabbii sii walin na fide sihii obboleessa kiyya agartee Abii Ubeydii bin Mas'uud ajjeese jisrii gubbatti gaafas agartee dildila gubbatti ajjeefte rabbii sii walin na fide alhamdulillaahi jedhe duuba Qaaqaan gammachuurra. Waytima san walii bahanii hin gaafatin kaa waan Qaaqaan isatti dalage. Jiraa isaa fuudhee seefii harkaa darbee meeshaa waraanaa akka inni qabu guutuu harkaa baasee qullaa isa hambisee seefii mormatti isa qabee lubbuu itti dheeressee agartee ummata Faarisii illee agarsiisee ummata muslimaa illee agarsiisee fannisee jecha agartee seefii asitti qabee agartee akkatti fannisee sam irratti ol fuudhee ummanni muslimtootaa takbiirtan dachii guutanii Faaris bakka jirtu duyda duubatti deebi'utti seentee fuuldura isaaniitti itti gorra'e duuba. Allahu akbar. Akka jedhee itti isinii ibsu waan silaa agartee Qaaqaa binu Amri Tamiimiin gaafa san itti dalage nama dhiba duuba. Haala kanaan rabbi isarraa haa jaalatu fuulduree jeeshii muslimtootatitti waytii inni isa gorra'e kalaas nuu dhumatte jette duuba Faaris. Eega jagnootiin isaanii ka as bahu cufti akkanuma dalage. Ka as bahu cufti eega akkanuma dalage nuu dhumatte jedhan duuba. Yeroo kana waraanni kun ammallee ka muslimtootaa ka agartee hogganaan isaa Haashim bin Utbaa duubaa dhufe duuba. Allahu akbar. Waraanni kunillee akkasitti duuba akka Qaaqaan tooftaa dalage sanitti wal duraa duuban akkasitti dhufan bakka tokko gadi jigatanii dhufne. Waraanni muslimaa duyda duubaa dabalamuu malee bakka agartee kaawwannaa citaan jiru jedhan duuba addaan barka isaanii silaa guddinaa walitti hin dhufani. Waraana 6000 calla dabalame waraanni muslimaa ka isaanii waraana 140,000 140,000 biraa duyda duubaa dabalameef waraana 280,000 waliin waraana haganaa sodaatan. Ajaa'iba rabbii kana. Qaaqaan waan jedhe ammallee rabbi isarraa haa jaalatu Sa'aaditti himee halkan jeeshii muslimtootaa agartee tooftaa jijjiirraa jedhe. Jeeshii kallattii mirgaatiin lolu bitat deebise. Ka bitaan lolu mirgat deebise. Ka duyda duubaa durat deebise. Ka duraa duubat deebise. Kallattiin jijjiire duuba. Kallattiin jijjiire. Kuni seera lolaati. Khaalidii waliin lolanii inni agartee ka gahee Khaalid qabu qaba duuba. Akkasit duuba waraanni muslimaa ganama waraanni mushrikaa ganama fuula haarawa kana agarraan nuti warruma qaraa jirutu lolaa isaan agartee harawan nu dhufu jira jedhan duuba. Ammallee waan godhe rabbi isarraa haa jaalatuuti. Gaala fuudhee huccuu ajaa'ibaa hodhee dukkaana wannaa kana hodhee gaala akka jirutti fuula isaatitti gadi uffisee qaama isaa kana guututti uffisee ija callaa hambisee warra banii tamiim gosa isaatiin mari'atee akkay dalagee borumtaa wayta waraanni eegalu agartee ka bifa kanaan itti gadi roobse duuba. Maal jennaan guyyaa kaleessaa ummanni faarisii waytii isaan akkasi arba qabatanii gad dhufan ummanni muslimtootaa wanni itti miidhame fardoo waytii dhuftee arba agartu rifattee ofirra garagaltee agartee ka ummata muslimtoota achi kufiftee biraa kutti tuun ufiiyyuu achitti ummata irra lafa dhooyti akkasi jeeshin muslimaa ufumaayyuu wal fixe fardoon baqattee fardoon wannaa baqattee jechuu arba baqattee sababa san ummanni muslimtoota cabnanni haga tokkotti argame akka isaan arbaan nu cabsan kanatti anillee agartee gaalan isaan cabsa jedhee gaala akkas dalagee itti gadi dhiise duuba Qaaqaa binu Amri Attamiimin. Wayta gaalli dhufee agartee ka akkasitti itti seene fardoo warra Faarisii gaala akkana wannaa uffatee deemu kaan agarree takka gubbarraa haga lukaatitti gaala akkasi ga uffise hijaaba itti ga uffise ija malee homuu mul'atan gaala ta'ee waan inni ta'ee wanni takka hin beekamu homa inni ta'ee hin beekamu gaala hagana dheeratu kana laalkaa huccuudhaan qaama isaa guutuu dhoyse. Waytii gaalli asii akkanatti itti seene fardoo warra Faarisii baqa ummata isaanii agartee kaa caccabsitee daaraa godhee wal daakee jeeshin isaanii wal fixe bifa kanaan injifannoo guddaa hore duuba agartee Qaaqaa binu Amri Attamiimin. Allahu akbar lolli tooftaa jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Duuba agartee tooftaa lolaa qaceela qaraate sahaaban nabii keenya ridwaanullaahi alayhim. Akka kanaan agartee Faarisiin humna isaanii ni dadhabsiise jeeshii guddaa san duuba. Eega sanii Faaris guyyaa kana cabxee guyyaa itti aanu tooftaa haarawaan gad dhufte duuba. Maaliin gad dhufte? Arba isaanii akka jirutti sibiila uffisan isaanillee. Ija malee bakka takka hin hambifne ija malee guutuu qaama arbaa sibiila uffisan. Ummata agartee akkuma duraa san goojjoo ijaaranii gubbaa agartee duyda arbaatitti ummata naqan. Ka achirraa nama gadi waraanu ka achirraa xiyyaan nama gad darbatu. Haala kanaan ummata muslimtootatitti mala haaraa baasee warri illee gad dhufe duuba. Yeroo kana duuba dhiirran muslimtoota as keessa jirtire. Ka akka Qaaqaa binu Amri Tamiimii as keessa jira. Yeroo kana agartee Sa'aad binu Abii Waqaas akkuma gaafa duraa isiniin jedhe guyyaa waraanni jalqaba eegalu banii Sa'aaditii fi gosa Bujaylatii fi gosa Kindii waraanni Faarisii miidhee jennaan banii Tamiimii itti ajaje duuba arbatti. Har'allee Qaaqaa binu Amri Tamiimii yaamee isintu itti haqa jedheen agartee ka arba kan akka itti ajjeeftaniifu. Arbi hogganaa lama qaba arba adii fi arba daalacha gurguddaadha. Arbi kuwwan isaaniin hogganama akkasitti oofan. Arbi kun immootu guutuu sibiila uffate ija malee bakki biraan jirtu. Waytii kana Qaaqaa binu Amri Attamiimiin nama tokko filatee warra darbannaa beeku bakka laala waraanan. Ati agartee arba kana kallattii tokko waraani an kallattii tokko waraanaa jedhe. Arba daalacha kana filatanii itti qaceelan isaan lamaan. Bani Tamiimirraayyii ka biroollee nama biroo filatee arba aditti qaceele hoggantootii arbaa lamaan ajjeesuu deeman amma. Wayta Qaaqaan asii alaamee agartee kaa itti gadi dhiisee ija tanatti gad dhaabu saahibni isaallee itti gad dhiisee ija tana gad dhaabe. Lachuu irraan dabsine ija arbaa keessa waraante. Arba adiillee hogganaa arba kaanii agartee ka akkasii waraante warri itti hogganaa itti ajajame duuba. Arbi lamaan achitti oo'ee garagale. Wayta arbi achitti garagale arbi ufirra garagaleetii ummata silaa agartee ka duyda duuban deemu ka Faarisii kana daaraa godhe duuba. Arbi kuuwwan illee ka duyda duuban deemu ka arba saniin hogganamu guutuun arbi 70 ofirra garagale. Ummata agartee Faarisii daaraa godhe arbummaan isaanii itti garagale. Dhaabbachuu dide. Duyda duubni bishaanii akkasitti dhaqee bishaanitti halaakame. Nama kaan bishaanii fixe. Akka kana itti dalage Qaaqaa binu Amri Attamiimin radiyallahu anhu wa ardaahu. Guyyaan kun Guyyaa lammataati. Duuba Rabbi isarraa haa jaalatuuti. Taarikni guyyaa sanii dubbatamee hin dhumu. Yeroo kana hintalli takka agartee kansaa akkana jedhamti. Rabbiin dubartii teenya dubartii akkasii haa godhu. Ilmaan isii nama 4 afranuu jeeshii kana keessa jirti. Haati ilmaan isii tanaa waliin dhuftee ay jirti. Ijoollee isii yaamte duuba. Yaa ilmaan too jetteen. Jaalattaniitiniin islaamummaa kana seentan dirqamaan maletti. Waayyoo karaa Rabbii kana keessatti du'an argatan. Qur'aanni Rabbi isinii hime, nabiin kennallee isinii hime, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Borganama yoo lafti bariite, yeroo waraanni ibidda isaa qabsiise, yeroo waraanni ibidda isaa qabsiise, yeroo eeleen lolaa agartee kaa oo'ite, yeroo jagnootii wasseente, ru'asaa isaanii malee nama biraa reebinaa jetteen duuba ilmaan isaa ilmaan isiidha. Jagnootii warra Faarisii malee nama biraa reebinaa jetteen duuba. Allahu akbar. Jagnootii warra Faarisii malee, matootii isaanii malee nama biraa reebinaa jette duuba. Allahu akbar. Yeroo kana ilmaan isii agartee kaa wal faana itti qajeelte duuba jagnootii kaafirtootatitti. Matootii agartee jagnootatitti qajeelte. Bakka hin galle dhayxe duuba ilmaan. Immoo Rabbii aalamaa biratti waan Rabbiin isaanii kurfeessetu irra caala. Osoo kuun laalee argu obboleessi kaanii fuuldura gorra'ame, osoo kuun laalee argu obboleessi kaanii fuuldura gorra'ame, osoo kuun laalee argu obboleessi kaanii fuuldura gorra'ameeti jarri afranuu bakka tokko shahidde. Ka walirraa nafin. Oduun dhuftee itti geette duuba. Wayta oduun itti geette ilmaan tantee afranuu shahidde jedhaniin duuba. Waraanuma kana keessa jirti. Waytii kana maal jette duuba intalli muslimaa? Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhii sharrafanii. Faaruun ka Rabbii kiyyaati ka agartee ka darajaa natti godhe jette shahidummaa ilmaan kiyyaatiin. Waan Rabbiin jannata keessatti isinii kurfeessetu irra caala jettee ijoollee isii mataa dhungattee dhiiga irraa haayixee awwaaltee biraa deemte duuba. Akkana dalage duulli Qaadisiyyaadha. Waytii kana keessatti mul'ate Rabbi isarraa haa jaalatuuti sahaabdichi ija bal'aa. Abdallaahi bin Ummi Maktuum ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Abasaa isarratti buuse. Ka Rabbiin aayata Qur'aanaa bakka meeqatti isarratti buuse. Ka ija hin qabne ka Rabbiin agartee gidee isaa laali sun kan mul'ate duuba. Anas bin Maalik waan jedhu. Waytii laallee agarre yaa Amri bin Ummi Maktuum maaluma si fide jedhanii gaafatan duuba. Waan jedhe. Ukathiru sawaada al-muslimiin. Ukathiru sawaada al-muslimiin. Hedduminna ummata muslimtootaa agartee ka heddummeessuudhaaf dhufee jedhe. Lolaaf hin dhufne. Ummata muslimtootaa hedduminna isaanii keessatti mul'achuuf dhufee jedhe. Dhugaa isaatti. Jeeshiin muslimtootaa nama 36,000 yoo jedhan yoo inni keessaa hir'ate hagam ta'a? Nama 35,999 ta'a re. Hedduminna jeeshii muslimtootaa agartee kaa mul'isuufii jedhe duuba. Hedduminna isaanii garsiisuuf hin dhufee jedhe. Allahu akbar. Allahu akbar. Am Abdallahi bin Ummi Maktuum. Waan jedheen ummata muslimtootaatiin ani gurbaa bal'aadha akkanatti dhaladhee na beeytan ijaan qabu jalachuu akkasuma Rabbiin isa dhalachiise. Dandaheelleen baqadhu. Dandaheelleen dheessulleen ari'ullee alaabaa muslimaa natti kennaa jedhe du'aan malee homuun harkaan fuudhani. Ija tiyyaan laalee argee jedha Anas bin Maalik alaabaa gurraattii isaa qabatee dhaabbatu fuulduree jeeshii lamaanii. Akkatti tumsan jeeshiidhaaf yaa obboleewwan. Akkatti tumsan karaa Rabbii keessatti yaa obboleewwan. Allahu akbar. Allahu akbar. Waytii galgala agartee janaaza tooyatan Abdallaahi bin Ummi Maktuum ka alaabaa isaa waliin dhiiga isaa keessa gangalatu dhufan duuba. Ka alaabaa isaa waliin dhiiga keessa gangalatutti dhufan radiyallahu anhu wa ardaahu. Kasi fuudhanii awwaalan duuba. Haala kanaan agartee ka ummanni muslimtootaa lola itti fufe. Guyyaa duraa akkasitti lolan haga haga aduun dhiitutti. Guyyaa lammataa gana akkasitti lolaa oolanii halkanillee akkasitti itti bule jeeshin. Guyyaa sadaffaa akkasi lolaa oolanii halkanillee akkasi itti bule. Guyyaa afraffaa akkasi lolaa oolanii jeeshin muslimtoota waytii saa'an zuhurii gaye Qa'aqaa binu Amri Attamiimin labsii dabarse. Guyyaa afraffaa akkasi lolaa oolanii waan jedhe, sa'a takka callaa obsaa jedhe. Sa'a takka callaa, sa'a takka callaa obsaa jedhe. Amma dubbiin adda baatee jedhe. Bes, sa'atii takka callaaf cabsamtan, sa'atii takka callaaf mootanii jedhe. Allahu akbar! Dhiiroo, maaluma hedda? Sa'a takka callaa naa obsaa jedheen jeeshii muslimtootatiin. Sa'a takka callaa akkana jedhe duuba. Ummanni muslimtootaa sa'atii takkattii tana ni obsina jedhan duuba. Maaliif jennaan, waan inni dalaguu deemu hin beekarre. Waan inni dalaguu deemu hin beekan. Jagna beekamaa, jagna beekamaa duuba. Allahu akbar! Waytima kana Banii Tamiimii gosa isaanii yaammate duuba. Milkii feetanii jedheen. Ee jetteen gosti isaa. Rustum ajjeefnaa jedhe. Hogganaa agartee jeeshaa, hogganaa jeesha Faarisii ka waliigalaa, ka duyda duuba san jiru, ka fuunduree isaa waraanni 100,000, waraanni 100,000tti dhiyaatu jiru jedhan duuba. Herregatti gimmititti waraana 100,000 ni tahaa jedhan. Waraanni fuundura isaa jiru isa ajjeefnu malee cabnanni hin jiru jedhe. Cabsuu hin dandeenye jedhe. Waraana kana kalaas isatti bahuu qabnaa jedhe. Akkamitti jeeshii haganaa irraan tarkaanfatanii gubbarra bararuu hin danda'anii? Dachirra deemuudhaaf jeeshii hagana ga'u fuundura jira, akkamitti dhaquu hedanii? Yoo obsite dhageetta duuba. Yeroo kana agartee Qaqaa binu Amri Attamiimin itti qaceele duuba. Agartee gurbaa banii isaanii ka gosa isaaniitti irraa ta'e qabate. Waraana 100,000 kana akka nama bishaan daakutti daakee. Jarri lachinuu jagnootii agartee muummee hin qabne. Duyda duuba Faarisiitiin bishaantu jira. Akka sanitti jeeshii kana haatee, duyda duuba isaaniitiin immoo Baniin Tamiim takkalleen irraa nafne. Jeeshiin muslimtoota akkasii itti seenanii, jeeshii kana haadhanii, janaaza gubbarra deemanii jechaadha of dura halaakanii itti bahanii. Akkam dhaqanii Rustumiin waytii agartee siree isaa jalatti ciran. Achii utaalee waytii inni bishaanitti uf darbe, Hilaal binu Mu'allafaa waliin utaalee bishaanitti uf darbe. Jagnichi Banii Aamiri bishaanitti uf darbee, bishaan jala waliin dabranii, jala waliin dabree, luka isaa qabee, hogganaa jeeshaa raasatti baasee, morma irraa muree, morma isaa fuudhee agartee siree isaatitti gadi fannisee, gubbarra dhaabbatee, "Qataltu Hurzum warabbil Ka'abaa" jedhe duuba. "Rabbii Ka'abatitti kakadhe, ajjeesee jiraa" jedhe duuba Hurmuziin. Allahu akbar! Yeroo kana Rustumiin jechuu, afwan, Rustumiin ajjeesee jira jedhe duuba. Wayta inni akkana jedhee lallabe, jeeshiin Faarisii hagattiin haftellee mataa isaa ka du'e agarraan kalaas harka kennite duuba. Akkasiin sa'aa takkatti jedhe san bira osoo hin dabarsin Qaaqaa binu Amri Attamiimin injifannoo argisiisee handhuurfatee qabatanii, jeeshiin agartee muslimtoota dachii isaanii handhuurfatee, waraana kaan booji'anii xalayaa gara Umarii barreessan duuba. Injifannoon kan ummata muslimtootaa ta'e, waraana isaanirraa dhume hin dubbatin duuba. Yeroo kana achirraa gara Umariititti xalayaa barreessanii, nama akkaan ariifatu jedhee. Ka Umariin hin beekne immoo Umariin hin beeku namtichi ariifataa laalan malee xalayaa barreessanii itti kennan. Dhaqqabsiisi jedhaniin Umarii. Umar ganamuu agartee Madiinaa keessaa gabbahee oduu warra agartee kaafaarisii eenyuman na fida jedhee nama karaa sanii gad dhufu naggaadee fi waan adda addaa ka garasii gad dhufu odeeffata. Umarii akkasi kararra taa'u gurbaan gulufaa itti dhufe. Dhufnaan Umar eessarraayi jennaan agartee Qaadisiyyarraayi jedheen. Mee oduma achii natti himi jennaan Rabbiin kaafira cabsee muslimni agartee injifatan jedheetumaan bira kute gurbaan dhaabbatuu dide. Umar haddisni jedhaa jala fiiga gurbaan Umariin hin beeku akkasumatti gulufa duuba. Haga Madiinaa seenee ummanni Umarii agartee kufaa lafaa ka'aa kufaa lafaa ka'aa akkana jala fiigu kana laalanii maali yaa amiira mu'mintootaa jedhanii waytii namni Umaritti fiigu akkasitti amiira mu'mintootaa isa ta'uu beekee gurbaan gad dhaabbatee maaliif natti hin himin jedheen akka amiira mu'mintootaa taate. Laa ba'asa jedheen rakkoon takkallee sirra hin jirtu. Achii agartee ka hinjifannoon ka ummata muslimtootati xalayaan tasa'aati jedhee fuudhee itti kenne. Assalaatu jaami'aa jedhanii ummata walitti qabanii ummata irratti hinjifannoo ummata muslimtootaa himanii akkasiin agartee hinjifannoon ta ummata muslimtootaa taatee argamte. Ji'a 2 guutuu jeeshiin muslimtootaa bakka san qubate masaraa mootummaadhaa ka warra Faarisii mara qabate bakka salaataa godhatanii maziida jijjiiran. Allahu akbar. Insha Allah seenaan hagana callaa miti ganaa itti deemna. Waan sa'atiin nun geenneef asitti irraa dhaabbannaa. Haga sagantaa birootii yeroo biraa itti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ma'assalaamin alliqaa.